Arkuma jibbaa'u arra deemtee jaarsi kiyya akkana, jaarsi kiyya akkana yoo jette, mucaan kun ni dhagaya. Gandaa warra oduu guuruu jira, warra jaarsa jaartii waliin fixuu jira. Sanillee jara sanillee kanarraa dubbachuu teenya. Warra ajaa'ibaa gartee sigalee beera addaa ka gartee jaarsii hiikee ganda keessa gallakkisu tokko jira, beektaa? Murna ajaa'ibaa, murna jaarsa jaartii fi gizee jaarsii isaan hiike isaanillee jaarsa namaa wal addaan diigu. Warra kanallee waraana ajaa'ibaati, beektaa? Waraana kanallee kanarraa dubbannaarra waraana kanallee dhiisuun teenyu, beeku. Qabxii isaanii qopheessinee jirra, qopheessinee jirra gartee. Tanaafuu duba, إخواني في الله, wanni kun duba, yaa إخواني, أشد ما تكونين jetteen له. Atiitun yaa intala tiyya, jaarsi kee akka malee gartee yoo akkaan si ulfeeysee si kabajee si jaalate, ati daran isa ulfeeysi, isa jaaladhu jetteen. Yoo ati ammaa daran isa jaalattee amrii isaa gootee waan inni fedhu goote, والله daran gartee akka ajaa'ibaa si jaalata jaarsi kee. هذا لا شك في ذلك. Yaa واعلمي jetteen duba, yaa intala tiyya, mee beeki jetteen, أنك atii kun gartee لا تقدرين hin dandeessu على ذلك. Duuba gaa jetteen, amrii jaarsa keetii godhu, sirrii isaa facaasuu dhabu, waan inni fedhe godhu, waytani siyaame dhufu kana cufa gartee godhuu hin dandeessu. Yoom malee? Yoom goote? Dhaggeeffadhu kuno. Yoom malee jetteen? حتى تؤثري رضاه, hanqa jaalala isaa jaalalatee bira kuchiiftu. Ee, jaalala isaa amma sii galtee dubbiin. Jaalala isaa hanga jaalalatee bira kuchiiftu. Ee, ati irra ati gartee waan inni siin jiru maal feete, kanaasoo kanaasoo jettee gartee ati dun hanqa gartee jaalala gartee isaa jaalalatee bira gartee kuchiiftutti. Eegasiyoo وتقدمي هواه, fedhinnaa isaa fedhinnaa tee bira hanga dabarsitu. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة jenne. Lubbuu tee bira dabarsitee, hawaa lubbuu tee bira gartee tasaa jaar tasaa akka inni gartee sirraa gammadu godhu. Achitti duuba gaafa kana goote milkooyte. Amma deemaa jetteen, deemaan jetteen. Wasiyyaan lamadaa haadha biraati tunis, وصية الثاني. Wasiyyaa lamadaa tana oofeetin achi booda gartee walitti baana. Duuba achi booda walitti baana. Laaladhu, wasiyyaan lamadaa waan jettu: وهي وصية بالفرح والدموع. Tunillee dhaamsa haati gammachuu fi booyaa intala sii gartee dhaamsa dhaamtuuf. نصحت فيها ابنتها, intala isiitiif gartee nasiyaa gaarii yaaddeef. Nasiyaan duba isii yaaddeef: yaa intalati jetteen, atiitun jireenya gartee haaree eegaluu deemtaa jetteen. Mee dhaggeeffadhaa abba. Ee, atiitun على حياتها الجديدة, atiitun jireenya haaree eegalte. Yaa intala tiyya, manni ati itti deemtu mana haareya. Laal, mana haareya. قائلا waan jette: يا بنيتي، أنت مقبلة على حياة جديدة، حياة لا مكان فيها لأمك. Eewwa, yaa intalati jetteen, atiitun gartee jireenya haareya gartee mana haareya jireenya haaree eegaluu deemtaa jetteen. Jireenya gartee haati tee mirga keessatti hin qabne, abbaan kee mirga keessatti hin qabne, obboleessi kee mirga keessatti hin qabne, kanam tokko gartee mirga keessatti hin qabne. فتصبحين صاحبة لرجل. Ee, gurbaa gartee gurbaadhaaf saahiba taatee, jaartii isaa taatee. Amma dubbiin sii galtee? Maaliif jennaani, eega takka miciyyoo nikaa godhan amrii haadha abbaa jalaa baate, ta ilma ta obboleessaa jalaa illee baate. Miciyyoo takka eega nikaa godhanii gartee sigalee takka Usmaaniif ragaa nikaa goonaan, Faaxuma wulii gartee harkuma Usmaan jala jirti. Dubbiin hin jirtu. Isaa eja taa'e jau taa'u, deemi jau deemu, wanni biraan jirtu. Arra duba waan agaruu teessan, amriin gartee dubri gartee heerumuu dura haqa jaarsa isaanii baruun akka isaanirra waajiba taate sanirraa dubbachuu deemna bee. Ee, heerumaa mi dubbiin fikir fikir jettee gartee fiiguu miti. Ee, private dubbisuu fi maalii fi gamaa gamanaa miti. Laal, ee, dura gartee bari duba jaarsa kee kana haqa isaaniin guutaa'ee itti seeni. Wayillaa yookaan stop isanii gartee ifaa diimaa si garsiisu, ifaa diimaa agarsiisu. Yookaan dubbiin jabdu beeki, laaftuun seenaa. Wallaahi naman kofalchiiftu, amma faa naman kofalchiiftu, beekadha. Tanaafuu duuba, إخواني في الله, waan jetteen, jireenya gartee laal, jireenya gartee abbaan kee keessatti mirga hin qabne, yoo abbaan jalaa deem jeen gurbaa naamusa qabu.